Amma humna argattanitti Yerusaalem keessaa hin bayina. Egaa yoo humna argattan garuu gara Samaariyaatti, gara Yihudaatti, gara Yerusaalemitti deemtanii ragaa baatu. Egaa warri hafuura qulqulluun guutaman guyyaa 10 mana qulqullummaa keessa Tsiraatsiyoon bakka jedhamtutti walitti qabamanii hundumti isaanii duuka bu'oonni gooftaa keenya kadhachaa turan. Gaafa sana balbala isaanii cufanii kadhachaa turan. Balbala isaanii yoo cufan garuu alaan warri Kiristoos ajjeesan hin gamu ture. Isaan garuu warra alaan gaman guyyaa tokko hin yaadanne. Kaleessa gaafa Kiristoos du'ee isaan bukkee dhabamu mana isaanii cufatanii sodaatanii taa'aa turan. Har'a garuu Yesuus Kiristoos hunduma isaanii erga eebbise. Gara Biitaaniyaatti gaafa isaan fuudhee deemu maaliif akka isaan fuudhee deeman hin beekne ture isaan. Kiristoos Biitaaniyaa gaafa ga'u ija jaalalaatiin hunduma isaanii ilaale. Maaliif jennaan isaaniif jedhee waan isaaniif jedheef dhiiga isaa dhangalaase. Waan isaan jaalateef yoo isaan gatanii baqatan inni isaan hin ganne. Isaan nagataniiru jedhee isaan hin dhiisne. Ija jaalalaatiin hunduma isaanii ilaale. Gaafa laalu immoo hunduma isaanii eebbise. Harka isaa irra godhee hunduma isaanii eebbise. Aangoodhaan isaan muude. Yoo isaan muudu Yerusaalemitti, Yihudaatti, Samaariyaatti deemaatii ragaa baatota koo ta'a isaaniin jedhe. Wangeelli guyyaa har'aa Sanbata guyyaa har'aa isa kanadha. Egaa Yerusaalemitti, Samaariyaatti, Yihudaatti eenyu keenya ree waa'ee gooftaa keenya, waa'ee fayyisaa keenya, uumaa keenya kan ta'e waa'ee Yesuus Kiristoos kan ragaa baanu. Aangoon kan nutti kenname tajaajiltoonni wangeelaa, uummanni, sabni, faarfattoonni hundumti keenya waa'ee wangeelaa dhugaa ba'aa jirra. Humni gaafa isinii kennamu ragaa baatu jedhe. Nutoo humna hafuura qulqulluu qabna. Hafuura qulqulluun guutamnee jirra. Ragaa ba'aa jirra. Wangeela lallabaa jirra. Haati keenya meeqa wangeela dhabdee amantii ishii gadhiistee hin deemne? Hundumti isaanii otoo hin hubatiin, otoo hin beekin wangeela irraa adda ba'anii hin jiranii. Warra wangeela irraa adda ba'aniif maal goone beekna? Obboleessi keenya, obboleettiin keenya jireenya biyya lafaatiif jedhanii nu bukkeedha. Amantii isaanii hin gadhiisne. Hafuurri qulqulluu osoo isaan wajjin jiru hafuura qulqulluu hin dhabne. Kiristoos garuu gaafa humna argattan hafuurri qulqulluu gaafa isin jabeessu amma hafuurri qulqulluu isin jajjabeessutti Yerusaalem keessaa